kabaja waan hin taane hardhumaa wal arginee afaan walitti ba'uun kunillee shaggaa miti. Qabeenya isaan Garuu- qabeenya illee mormuu adda ari'ama. Lakki ani maaliif morma innuu hin Isaa- dubbata isaatu innuu afaan gurgurateera. qaba. Innuu afaan qaba maa deemuuf taatanii ree waa'ee qabeenyaa kan isin kaasna. Eh? Maal akkam hin deemne egaa qabeen qabeenya isintu gurgurate jettee bara akkuma nama qabeenya Ta'e, wanna yookaan inni natti geegoo- hime isinitti hime. Geegoo warri keessii kennee yookaan warri wanni jedhee nutti kennitee fa'a qabeenya gurguratanii horii gurguratanii jette. Horii isaa ee jalaa gurgurattaniirta maa kaaduu eddanii Kan akka nikaa gurgurattan. keetiin? Kan nikaa kiyyaan jenne. Maal nikaa isintu naa hidhee maa? Nikaa- Wanna isaa isinit dubbataara qabeenya isaa maa jalaa gurgurattanii isiniin jedhe waan biraa isinitti naasoo. Qabeenya isaa bara dhaan sii kennuun beekta atiin agarte. Amma bara ufumaa waan hin taane keessa galte. Amma an ka jedhu isaan wajji kunoo awwala marra awwalaati isa arguun an amma Muktaar fuudhe waan jedhan kana malee qaamaan sin agarre. Isaan wajji immoo nikaa wal godhattaniiti moo akkanumaan zimbiloo wajji jiraataa jirtan moo akkami wanti? Lakki nu zimbiloo kan namni haasa'ee zimbiloo wajji jiraataa jiranii ziinaa dhaka isaanii maali jedhu kun anaaf inni nikaa qabna. Maatiin kiyyaan argamne ka isaan argamne malee nikaa godhannee jirra. Mazzagaajatti nikaa qabna anaaf inni. Nikaa eenyu isin hidheree kan dhagahin ka aanan hin dhagahin. Inni Ana birootti inni jira moo? diddanii miira isini. Hin fuudha inni hin fuudha na fuudha innaan hunduu hin dide fuula irraa garagalchi fuula irraa garagalfate maatiin kiyyallee akkamitti lammaffaa heerumte jedhaniitiin fuula na garagalchani homaa gochuu hin danda'u waan ta'eef ani anaaf inni Nu dhoysee fuudhe atillee warra keellee dhoysitee heerumte. Hin beekan bakka akka heerume hin beekan maatii kiyyallee. Nikaa garuu isaan illee keessa hin jiran guyyaa nikaa. Ee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu daawwattootaa fi hordoftoota keenya ani nagaa alhamdulillah. Har'a maal qabattee dhufte Simraan jechuu dandeettanii. Wallaahi akka malee aareetiin hin jiras. Bakka Muktaar waan an jedhuun hin dhaga'u. Wannan itti dubbadhu naa dhaga'uu didee jira. Daa'imatti kaleessa fuudhee natti fide ani hin barbaadu. Soxxee natti baatii caaltuun booda anaaf caaltuun wal dhabnaa lakkii Muktaar naa dhaga'uu hin dandeenye. So na bira jiraattee hin fidaaf na bira hin jirtu garuu Muktaar sitti fidu jedhee anillee natti fidii waan jedheeniif jechuudha. Innaa insha Allah caaltuun mana kiyya hin beekaa hin dhufa jetteerti an garuu caaltu wanni an sitti himuu barbaadu jechuudha. Ani homaa si wajjin lola keessa illee maalii keessa akka duraa san seenuu hin barbaadu. An viidiyoo iyyuu wanni dalaguu dhiiseef bakka hin barbaadu wanni mana keenya keessa ta'aa jiru jiruu teenna mara gabbaasneetiin haasa'uun kun an shaggaa natti hin fakkaanne saniif jecha viidiyoo dhiise beektaa. Innaa ammallee an daa'imattiin na bira hin jirtu. Daa'imattiin teessoo na bira jiraatte ana haadhaaf ilmoo nama adda baasu miti. Bakka addallee hin baasu amma booda. Muktaar wanna an jedheen takka naan dhagahu. Caaltuutti na ajjeesisiisuu heda. Wanna an jedhuun hin dhagahu. Wanna ofii jedhe malee kanaafuu an homaa gochuu hin danda'u. Qaata argita. Garuu immoo dhufuu hin barbaanne namni mana namaa jala dhufee iyyuu isiniif muktaari siif muktaari. Maal godha mana namaa Mana jalaa? jijjiiruullee mana mana yoo ati amma. Jijjiirtuu eessa baate yoo adaamaa keessa deemte malee. Akkasii miti. Eessattuu hin baate. Hin fiddaa hin fidda jaalattee Dhaadattee waan fiddu fiddu mee hin arginaa hin doom dhaadatteetiin inni irraa fuutaa Ishi. giddiin irraa fuutaa. Atummaan tuyyoo lafaan arraabii waan amma haasofte kana namaan dhalannee miti. Wii Akka bishaanitti yoo lafaan arraabii. hin argina kaakasanii. Maal godhuu deemtu koo koo dhiisi. Kootu qoy hin Dhiisi barbaadan. kootu maal godhuuf yaamta? Hin barbaadee ba. Maal maal waan. Maaliif yaamta? Mee qoy ay isaan Haa barbaade. isa si hafe amma akka muktaar godhuuf isallee isa si hafe mi? Haadha tiyyaa Dhiisi kootu bira. miti koottaa mee isin barbaadeeti isin. Koottaa qoy. Deemi kaa isaan barbaade siin jedhee. Maal godhu eddaa siin jedhe waan Maal godhu godhare deemtu natti himi. waan barbaadu wanni isaanitti haasa'utu jira. Waan biraa maal si maal goonaaf. Tee wannan taane bichaa haasa'uu ni shaggaa miti. Laala ani akka barbaaddanitti haasa'uu akka barbaaddanitti na arrabsuu dandeettan. Garuu ani mucatti kaleessaati miti. Intala kabajaa hin qabne inta maali ka jettan san dhiisaa. Kasanii mucaa keessanillee ani wanna itti godhe tokkichillee hin jiru. Ofii isaatii jaalalumaa wajjin jiraannaa jiraame jaalateetumaan na fuudheemi. Isaan hidhee galamne immoo iyyuu lammaffaa fuudhan. Miti kun dhugaa jiru. Wal sobuun illee hin barbaachisu. Kaaniif immoo iyyuu Muktaar aarii guddaa keessa jira. Daa'imattii tana natti hin fidinii. Ani natti hin fidinii daa'imattii jibbeetii miti. Maal an miti daa'imattii caaltu iyyuu hin jibbu. Daa'imattii dhugaa dubbachuudhaaf argee jira natti fidee jira. Garuu galchi daa'imattii yoo ati galchuu didde anatu hatee caaltu fidaa jennaan ahaa akkana naa yaadda aadaa naan jedhee daa'imattii fudhatee bahe. Ani yoo inni manatti daa'imattii kan fidee dhufu taate jalaa fudhadhee isinii fida daa'imattii. Ammaaf hin jirtu. Ammaaf wallahi na bira hin jirtu. Fuudhee bahee jira. Yoo inni hin beeku Eessa kasanii akka kadhanne. amma icciitii gara Natti hin himne. quba qabaatuu dandeetta. Lakki lakki wallahi osoo quba qabaadhee isin kenna. Inni caaltuun hin heerumaa waan jetteeniif akkamitti nikaa kiyya osoo qabdu heerumteedha. Dhugaa dubbachuudhaaf nikaa qabdi. Intalli nikaa qabdu takka osoo nikaa qabdu akkamitti jaarsa biraatiif heerumti? Hin danda'ama wanni kun. Gorsaa isiilleen karaa illihiidhaan anaaf isatti aartee xiiqii qabatteetiin karaa hin taane deemaa jirti. Isiillee gorsa aariitu isallee akkana godhaa jira. Maali yoo isiin araaramtee seeraan Ilmoo jalaa fudhatan amma ilmoo harreen amma ilmoo ofii qilee wajjin buute malee irraa naftu. Hin beeka irraa naftu bar. Amma Saniif isillee soqee laaluu odoo deebisaaf hin jedhaa ta'in raanillee. isillee laaluu odoo hin ta'in ati amma odoo kee taate akkamitti ilaalta akkamitti ilaalta odoo ilmoo Saniif kee miti ta'e raanillee deebisii ilmoo yookiin ana hatee si jalaa deebisaa akkasi jedheen. Aarii keessa jirti waan ta'eef ilmoo san amma akka atillee ati qabdee yoo jette dhiirti dubartima qaba dhiira qabdee yoo jette ilmoo san deebisuu danda'a yoo ati immoo lashitti jette si keessa yoo argani malee daa'ima san argatuu hin dandeenyu waan ta'eef akkasitti itti yaadi. Isin wannan hin taane kira. Obboleessa qabda atis ilmoo Hin beekaa bar. Hin yoo beekaa. dhaliin illee dhaluu edde kana. Ikkoo hin beeka saniif iyyuu isiidhaaf jecha isaan wal lolaa jirraa bar. Ciqiciqii keessa ka seeneef isaan amma kaleessa hin dhufne aareetiniin. Halkan daa'imattii qabee bakka bule ganama gana dhufanii daa'imattii waa kenniif naan jedhe daa'imattii tana deebisi yookiin hatee si jalaa kennaa. Mee kaa ati dhuguma gaafsan hin argitaa Simraan anaanillee adda baataa naan jedheen argina jedheen. An dhugaa dubbachuudhaaf adda baanee dhiisnee kasanii waan fedhe haa jedhu garuu daa'imattiin fide taanaan wallaa ana fuudhee isiniif fida kasanii garuu caaltuun haa tasgabbooftu. Akkaataan irra jirtu kun karaa shaggaa miti. Gorsaani mana an dhuguma gaafa gaafa duraa yoo beektan dhugumaan araaramuu dhaqe isii bira dhiifama gaafachuu dhaqe. Bakka akka nama tokkootitti seeraan haa jiraannu haa araaramnu. Isiin hin danfiti olii gisee maraa oluma danfiti. Ammallee akkasiin godhaa ta'a turte argitanii Akka jirtan. dafne amma bishaan itti naqnaa amma daa'imti sun odoo argamte isillee ni tasgabboofti waan ta'eef Inni daa'imatti isiin nikaa kiyya osoo qabdu maa heerumti nikaa osoo qaban akkami heeruman jedhee aariisaniif daa'imattii jalaa fudhate. Daa'imattii immoo ani hin deebisaa ani jalaa fudhadheetiin isinii deebisa Waa'ee inshaallah. jarallee araara eega fi yaaliin goona garuu amma iddoo daa'imni bade kana daa'imni dhabamnaan dubbiin faallaa nu harkaa duuba deebi'e waan ta'eef kanaaf akkasitti itti yaadi atillee adaraa sitti haa ta'uu. Amma ka jedhu isaan wajji kunoo awwala marraa awwalaati isa arguun an amma Muktaar fuudhe waan jedhan kana malee qaamaan sin agarre isaan wajji immoo nikaa wal godhattaniiti immoo akkanumaan zimbiloo wajji jiraataa jirtan moo akkami wanti? Lakki nu zimbiloo kan namni haasa'ee zimbiloo hojii jiraataa jiranii ziinaa dhaka isaanii maali jedhu kun anaaf inni nikaa qabna. Maatiin kiyyaan argamne kan isaan argamne malee nikaa godhannee jirra. Mazzagaajatti nikaa qabna anaaf inni. Nikaa eenyu isin hidheree kan dhagahin kan aanan hin dhagahin. Inni Ana birootti inni jira moo? diddanii miira isini. Hin fuudha inni hin fuudha na fuudha innaan hunduu hin dide fuula irraa garagalchi fuula irraa garagalfate maatiin kiyyallee akkamitti lammaffaa heerumte jedhaniitiin fuula na garagalchani. Homaa gochuu hin danda'u waan ta'eef ani anaaf inni Nu dhoysee fuudhe atillee warra keellee dhoysitee heerumte. hin beekan bakka akka heerume hin beekan maatii kiyyallee. Nikaa garuu isaan illee keessa hin jiran guyyaa nikaa. Ee garuu inshaallah Akkuma amma nageenyi jiru kana bulan rakkooleen jiraachuu danda'a. sanimmaa Amma nagaa sirriidha. wajjin jiraatuun keessanii jira yookaan wadhabbii wayiitu dhufuu danda'a. Lubbuu tana waayee namni qabee deeman guyyaa beekna. Hin beeku. Kanaaf wanni kun sirriin ta'u waan ta'eef kanallee oduu asumaan itti yaadde jechuu barbaadiste. Koo kasanii sirreessinaa kunoo isinillee kama diddanii gorsaa mucaallee isiillee gorsaa haa araaramanii anillee of danda'ee nama jiraatu isiillee nama of danda'ee jira eega inni isin bulchaa isin lamaanuu hin danda'a bulchuu hin danda'a eega jedhee maa akkana godhatti isiin isiidha ka kana muluu uumaa jiru rakkoo mara ka caaltutu uumaa jira malee anaa miti. Amma nuti isa gorsuu hin dandeenyu maaliif hin gara keessan deebi'ee bannu homattuu nu wanni jedhaan jiru nutti illee haasa'an jiru akka nama nu waa goone yookaan nutti aaraa jira waan ta'eef beekne kaa kana. Inni bakka horii na jalaa gurguran haanaa deebisan yookiin birrii haanaa kennanii caaltulleen kan hikaa qabatteetiin hin heeruma jettu kanallee mee hin argina an dhaabadheeti moo du'ee heerumtii. Horiin jiraatu hin beekta maati. Horii nu gurguruu hin beekta. Maa wanna isaa mara maan beekne natti himee jira waan jiru hundaan beeka. Hin beektu horii akkamitti beekta? Natti makaa waan jiru. Isinillee maa qaamaan isin hin argin malee takka takkaan isin Waan beeka. tokko yoo siin jedhe waanuma saniin deemuu dandeetta. Waan ijaan hin argin waan yookaan hin beekne tokko. Waan ijaan hin arginiif hin dubbatin jedha artanii re. Lakki qabeenya sana amma horiin sun hin jira hin jiru. Maa isin qabeenya isaa maa isa dhoorgattan si jamma. Maa isa dhoorgattan isin qabeenya isaa inni akka barbaadetti ajajuu hin danda'u qabeenya ofii. Inni nu duuba nu alattu. Maa isin wajjin uumate qabeenya. Isin wajjin uumate amma waan badaa na naasofsiisinaan. Maal waan badaa maal haasaa wal barbaada. Lakki kabaja waan hin taane hardhumaa wal argine afaan walitti ba'uun kunillee shaggaa miti. Qabeenya san Garuu- qabeenya illee mormuu edda ari'ama. Lakki ani maaliif morma innu hin Isa- dubbata isaatu innu afaan dubbateera. qaba. Innu afaan qaba maa deemuuf taatanii ree waa'ee qabeenyaa kan isin kaasna. Maal akkam hin deemne egaa qabeenya qabeenya isitti gurgurate jettee bara akkuma nama. Ta'e, wanna inni natti hime isinitti hime. Geegoo warri keessii kennee yookaan warri wanni jedhee nutti kennitee fa'a. Qabeenya gurguratanii horii gurguratanii jette. Horii isaa jalaa gurgurattaniirta. Maa kaaduu eddanii Kan akka nikaa gurgurattan. keetiin? Kan nikaa kiyyaan jenne. Maal nikaa isintu naa hidhee maa? Nikaa? Wanna isaa isinit dubbataara. Qabeenya isaa maa jalaa gurgurattanii isiniin jedhe waan biraa isinitti hin haasa'u. Qabeenya isaa bara sii kennuun beektaa atiin agarte. Amma bara ufumaa waan hin taane keessa galte. Akkasii. Ee, ati Amma dubbii biraan barbaadu isinirra. Isinillee nama nagari ta'an caaltumatti bahe masalan namni kun martuyyuu ani keessan kun naa galaan jiru maraafuu daa'imatti hin fidaafan. Biyya daa'ima deemsiisi ati gaa Gorsaa garuu isinillee karaa bareedaa irra hin jirtu. maal maal daa'ima odoo deebiftaniif isiin ka isii gube amma ati amma qabeenya gaafatte isiin daa'ima hunoo daa'ima so'i. Ahaa isiin qabeenya sot qabeenya hin gaafanne. Amma isin amma waa walii galtanii barku. Isiin qabeenya hin gaafanne qabeenya hin barbaadu Ilmoo isiin. namaattu caala kun. Isaan immoo ilmoo namaattu caalaa bara. Maarree. Mee amma ati iddoo kana nuti amma garaan nu madaa daa'ima soquuf deemu qabeenya yoo jettu ati xiqqoma sitti hin dhaga'amu. Ani maa jalaa gurguratan aarisanii. Qabeenya illee yoo ta'e eegasii jara lamaan walitti qaba. Nuti ammas akka an akka kiyyatti wanti amma eegasii nikaa godhatanii isin jedhu nu hin beeknu. Biyyi ba'ee gosti ba'ee eegasii sargiidhaan gaa'ilaan kasii fuudhanii miti akka kiyyatti. Giddii gaa'ilaa fi sargii godhachuu qabna jechuudha. Kuni amma ati amma bara beekamtii tokko yookaan waan tokko hin qabda natti fakkaanne garuu. Akkam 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 haasawamee gilxii godhaa. Gosti amma niitiin takka takka gosaa fi takka eegasii dhalaa fi takka abbaa mana warraati. Tuni amma ati amma kana sadiinuu sin agarre nuti. Gosti illee gabbaatee sin agarre. Aanallee sin agarre. Abbaa warraatiif garuu ta'eera. Sii fi isa bichaa wal beeka jechuudha. Haa ta'u. Kanaaf. Haa ta'u kasaniitu anaaf inni wal beeku waa takka. Bakka. Kaaniin sirreessina. Wanti kun akka of ilaalutti sirrii na fakkaata. Akkasi. Maaliif isin amma wanna isin hin galchine keessa deemtanii laattan? Kun hundi waan akkam nan galchine mee mee akka of galii ta'e ilaalama. Of ta'e ilaala. Gorfadhaa kaa mucaa keessan itti himaa. Maal itti himna kararraa dabsitee jirta maal? Maal godhee dabse ani? Maal jechuu dabsite jechuun? Hin dhaga'u bakka waan amma akka farda gaarii waan ati jettu malee waa tokko. Waan na jaallatuuf malee waan takka waan badaan hin jiru. Fuuldura malee gara biroo hin argu. Akkasi. Waan na jaallatuuf malee homaa waan badaa wanni itti godhe hin qabu. Maali jaalala ilmoo ofii eegasii aanaa ofii gachisiisu. Ilmoon ta isaatii bar. Ilmoon qabeenya waliin argatan hin jenneema. Ilmoollee waliin argatanii bar isiin haadhaa inni abba. Duuba si bira moo isa biraan toltire? Isii biraan tolte. Sibila daa'imti tun amma bobaa haadhaa jalaa gaafa baatu. Bobaa kee jalatti hin toltin. Waan hin tolleefuu daa'ima galcha jedhaami maana caqaccattan daa'imatti hin galcha bakka kana caalaa caqacaqaan barbaadu. Kana caalaa ciqiciqii hin barbaadu daa'imatti haa fidu ani hin galcha. Inni yeroo maraa balaa bitata. Yeroo maraa balaa bitateetu maal naggala. Ani faayidaa isaatu hin argine. Bakka. Kenna isinii dawwala. Daa'imatti yoo inni fidee dhufe ani isinii kenna. Hin fida. Isinii dawwala isinitti makamaa karaa badaa bichaa laaltan sin. Lakki isin jona jonu jedha. Lakkoofsa isiin beektu? Isiin dawwal isiin maa dawwalitta? Haa caaltuma. Haa seeraan dhaqqaatti. Akka isin hin jenne jenne sodaattan yaada keessan ilmoo teessan hin barbaaddanii isin. Ayyee qabadhu mee lakkoofsa duwwaa taga. Kudha sagal. Bakka qabadhe. Hayyee. Maaf dawwal mee maraanuu waan ta'e. Ciqicci gizee mara ciqicciqii bitatee galata.